magaba kan ilma kan afura kulkullu waqa tokkoon ni amanna amin kabajamoota fi jaalatamoota maatiiwwan waaqayyo waaqayyoon kan jaalattan waaqayyo isiniin kan jaalatu hordoftoonni chaanaalii keenyaa hundumti keessan akkam jirtu akkam yoo nageessanii akkam hin turtanii akka badii fi balleessaa keenyaa akka baay'ina cubbuu keenyaa osoo hin ta'in arjummaa isaatiin yeroo qabnu irratti sa'aatii kana dabalee guyyaa har'aatiin kan nu ga'e waaqni keenya galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Qulqulleettiin biroo Maariyaam yeroo isa waamnu yeroo hundumaa kan hin dagatamne kennaa fannoo jalaa waadaa kakuu araaraa bidiruu kan taate qulqulleettiin biroo Maariyaam maqaan ishee kan galatoome kan ulfaateen of haa ta'u. Raajoonni toloonni qulqulloonni akkuma aaboo fi aangoo isaaniitti galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Akka fedhaa fi jaalala waaqayyootti eeyyama waaqayyoo yoo ta'e barsiisaan waaqayyoodha. Gorsaan waaqayyoodha. Kan walitti ilaallu barnoota keenya walitti fufiinsaa kutaa 19ffaa guyyaa har'aa kana walitti ilaallu dubbii fannoo fi gaaffii shakkitoota yookiin immoo gaaffii shakkitootaatiif waa'ee fannoo irratti gaaffii isaan kaasaniif deebii bal'aa macaafa qulqulluutiin wal qabate walitti ni ilaalla. Waaqayyo hunda keenya akka barsiisu hunda keenya akka gorsu karaa dhugaa kallattii dhugaa akka dhuqabsiisu fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Egaa qulqullichi Phaawulos ergaa isaa gara warra uummata Galaatiyaa boqonnaa 6:14 gubbaa irratti haa ta'u malee jedha. Haa ta'u malee ani addunyaatiif kanan itti fannifame anis immoo addunyaadhaaf kanan itti fannifame. Fannoo gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos irraatiin alatti of jajni biraa narraatii haa fagaatu jedha. Yaada kana jecha afaan Amaariffaatiin deebisee gaafanii dubbisu nagargin anee laalem yetisaqal kubbatin aneem laalem yetisaqal kubbatin ka geetaachin ka madaayitaachin ka Iyyasuus Kiristoos masqar. Baqar leelaa timkiit kan yiraaqa. Ani addunyaatiif kan itti fannifame. Anis immoo addunyaadhaaf kan itti fannifame. Fannoo gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoositiin alatti of jajni biraa kan ittiin of jajnu wanti biraa nurraatii haa fagaatu jechuudhaan qulqullichi Phaawulos ergaa isaa gara warra uummata Qorontoos kan ergetti kaa'ee jira jecha shakkitoonni yaada kanaati jecha kana hin agarre moo arganii bira darbani moo kitaabicha hin dubbisne moo gara fuunduraatti dubbisu moo maalidhaa kan jiru anaatiif gaaffii guddaadha. Kanaafidha fannoon humna keenyaa. Humni keenya fannoodha. Fannoon jajjabeessaa keenya. Fannoon furaa lubbuu keenya. Warri Yihudootaa isanii ganu nuti immoo itti amanna. Warri itti amannus immoo fannicha fayyineerra jennee yeroo hundumaa of jaja keenya faajii nagaa goone yeroo hundumaa kan labnuuf kan faarsinuuf ayyaana fannoo kanaa kan kabajnuudhaaf Kiristoos of jaja keenya godhe fannoo Kiristoosiin waan nu kenneefidha. Ifa addunyaa kan ta'e qulqullichi Phaawulos akkatti barreesseera. Kan ittiin of jaju fannoo Kiristoosiin ala qaamni biraa wanti biraa qabeenyi aangoon beekumsi namni aangoo isaatiin of jajuu danda'a. Beekumsa isaatiin of jajuu danda'a. Dandeettii isaatiin of jajuu danda'a. Ogummaa isaatiin of jajuu danda'a. Lammii isaatiin of jajuu boonuu danda'a. Fannoo Kiristoosiin ala garuu wanta biraa hin qabu jedhe qulqullichi Phaawulos galannii fi ulfinni ijaa sagalee isaatii fi isaatiif haa ta'u. Maarreegaa abbooliin keenya akkatti nu barsiisan Kiristoosis narraa baradhaa akkuma jedhe isinis immoo narraa baradhaa akkuma jedhe Kiristoos irraa kan barannu isa kanadha. Adeemsa kanadha. Kabaja fannooti. Ulfina fannooti. Ofii kabajeenuuf immoo bakka kabajaa kaa'ee kabajaaf ulfinaaf akkatti fayyadamnuuf kan nuuf kenne Kiristoos malee waa'ee fannoo kan kabaje anas isinis akka hin taane beekuu fi
hubachuun barbaachisaadha jechaadha. Kanaaf egaa waa'een fannoo kanaa dhimma qoosaatti ilaalamu, dhimma qoosaan bira darbamu. Akkuma shakkitoonni haasaan otoo hin ta'in macaafni qulqulluu akka haasa'utti abbooliin keenya akka nu barsiisanitti akkuma macaafni jecha dubbii sagalee Waaqayyoo Ibroota boqonnaa 13 irratti jecha dubbii sagalee Waaqayyoo warreen isinitti himan, warreen isin barsiisan raajota, qulqulloota, barsiisota wangeelaa, tajaajiltoota afuudha. Akka isaan isin barsiisan, akka isaan isin gorsan, isin barsiisa. Bu'aa hojii isaanii immoo ilaala amantaan fakkaadha. Amantaan gaafa fakkaannu Phaawulos faa kan isaan kabajan, Phaawulos faa fannoodhaaf, qulqullootaaf, raajotaaf barreeffama isaan barreessan keessaa haqnee, kaan daballee, kaan hir'isnee otoo hin ta'in dhugaa kan ta'e, kan mul'ataa ta'e asirratti ilaaluun barbaachisaadha. Inni biraan immoo caqasa tokko kaasnaa as keessatti. Mee qulqullichi Phaawulos Filiippoosis boqonnaa 3:18 irra dubbii jiru haa ilaalu. Filiippoosis boqonnaa 3:18 irratti maal jira seetan? Keessumaa amma samoora warra miidiyaarraa wacaa turanii fi fannoo salphisne warratti fakkaatudha. Kiristaanota qaanessine warratti fakkaatudha. Ofii isaaniiti warra qaana'an, ofii isaaniiti warra salphatan, ofii isaaniiti warra wangeelli isaaniif hin galle. Maal jedhaa? Hedduun isaanii, danuun isaanii, baay'oliin isaanii fannoo kiristoosiif diinota ta'aniitu deddeebi'u. Yeroo hedduu, yeroo danuu waa'ee isaanii isiinan jedha. Ammarree boo'aa isiniifan jedha. Dhumni isaanii badiidha. Garaan isaanii waaqa isaaniiti. Kabajni isaanii immoo salphina isaaniiti. Yaanni isaanii immoo yaada biyya lafaati. Nuun garuu biyyi keenya samiidhaa jedhe. Maatiiwwan Waaqayyoo warri jecha fannoo kabajja, warri jecha fannootti bultan, warri fannoon of jajjan, warri fannoo faajii godhattanii, warri fannoodhaan diina mo'attan, mallatteeffattanii ciqilee 40 diina ofirraa rukuttan, isin biyyi keessan samiidha. Fannoo kabajjan waan ta'edha. Isin kabaja qabdu. Warra Kiristoos kabajjan kabaja argattu. Warri Kiristoos warra ulfina kenneef ulfina laattan ulfina qabdu. Kanaatiif egaa yaa obboloota koo ana kan fakkaattan ta'aa malee nuun akka fakkeenyaatti akka isiniif taanuuf akkuma kana kan deddeebi'an immoo ilaala. Danuun isaanii fannoo kiristoosiif diina ta'anii deebi'u. Warra fannoo kiristoosiin fannoodhaan muka, fannoodhaan sibiila, fannoodhaan waa biraa, fannoodhaan humna hin qabu, fannoodhaan muka jedhanii maqaa garaagaraa, yaada garaagaraa dhiyeessaniitiif qulqullichi Phaawulos xuruutti godhe ergaa baay'ee gaarii ta'e kana, ergaa baay'ee miidhagaa ta'e kana jara kanaaf sirriitti tolchee bareechee kaa'ee jira. Maatiiwwan Waaqayyoo jarri kun dubbisuun isaanirraa ni jira jechaadha. Dubbisuun dirqama isaaniiti. Kanaafidha nuti warra fannoo kiristoosiif diina ta'u otoo hin ta'in, nuti warra fannoo kiristoositti diina ta'u otoo hin ta'in, warra fannoo kiristoosiin kabajee, warra fannoo kiristoositiif ulfina laata ta'uu keenya beekuun barbaachisaadha. Mee isa afaan Amaariffaatiin afaan Oromiffaatti hiikame yookiin immoo hiikaa salphaa jedhu macaafa qulqulluu isaan barreessanitti fayyadaman kana waliitti ilaalla. Maal jira seetan? Filiippoosis boqonnaa
sadii kura saddeet irratti waa'ee jara tokko kanaan dura akkuma ani si'a baay'ee isinitti hime amma booda isinitti nan hima. Isin yaada fannifamuu Kiristoos jina ta'anii ni jiraatu. Isaan yaada fannifamuu Kiristoos jina ta'anii ni jiraatu. Dhumni isaanii badiinsa. Garaan isaanii waaqa isaaniiti. Salphina isaaniiti. Ulfinni isaanii immoo lakkaatu. Yaada garaa isaaniis warra lafa irratti ni hidhu jedheetu. Oromiffa salphaa Amaariffa salphaa irraa gara Oromiffa salphaatti ni hiikame. Macaafni qulqulluun isaan fayyadaman illee bifa kanaatiin kaa'ee jira jecha. Gamaatiiwwan waaqayyo jecha fannoo balleessu jechuun maa jechuudha? Fannoodhaaf muka jechuudha. Fannoon nuuf fayyisu jechuudha. Fannoon hin barbaachisu jechuudha. Yeroo ayyaanni fannoo kabajamu yaada garaa garaa oduu garaa garaa baaltii garaa garaa qabatanii warra deddeebi'aniidhaaf jecha fannoo warra balleessan gowwummaa isaanii nuun warra fayyuuf garuu humna keenya ta'uudhaafi danuun isaanii har'a argaa kan jiru fannoo kiristoosiif diina ta'anii warra deddeebi'aa jiran kan itti hubannee fi kan itti agarre ta'uu keenya bifa kanaatiin hubachuun barbaachisaa ni ta'a jechaadha. Inni biraan Qolaasiis boqonnaa 2:14 gubbaa irratti nurra kan ture kan nu balaaleffatu ajajaatiin kan barraa'e xalayaa barreeffama idaa keenyaa ni barbadeesse. Innis immoo fannootiin karaa irraati dhabamsiiseera jedha. Ani maaliif akka fannoo jara kana isaan quuquufi jechi fannoo maaliif akka isaan jibbisiisu maal akka ta'e anaatiif naaf hin galle. Banyaa yenabbareun yemmiqqaawomenin badizaa yetsaafeun yeidaa tsifate damsisau irsun bamasqal targo kamangal aswaggidwa bamasqal asiratti laala. Inni biraan Efesoon 2:16 lola fannootiin ajjeese jedha. Ammas immoo xalayaa garbummaa sana nutti barraa'e daabiloosiin nutti kenname sana qulqulleesse dhabamsiiseera fannootiin. Kanaafidha fannoon faajii keenya, of jaja keenya, humna keenya, nagaa keenya jennee kan lallabnuuf malee macaafa qulqulluu ala baanee wanti nuti finne hin jiru. Kanaafidha mana keenyatti fannoo, mana kiristaanaatti, manneen amantaatti fannoo, uffanni kiristaanotaa fannoo godhatanii kiristaanonni bara mootota garaagaraa Itaaliyaan keessa jiraachaa turan fannoo kana godhatanii loltoota isaaniitiin fannoo qabachiisanii fardeen isaanii irratti fannoo godhatanii fannoodhaan injifachaa turaniif. Egaa ammas barnoonni keenya itti fufaa. Subscribe, share, like gochuun nu dhaggeeffadha. Waaqayyo hunda keenya duukaa haa ta'u. Waaqayyo nu